Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota Gujitu kan taatan hundi keessatti arrabnu afeerraa kana youtuberoota Oromoo kan ta'an hundi isaaniitu afeerree jira. Asitti nu wajjin argamu galatoomaa isinii kenna. Afeerraa keenya maal akka fakkaatu isin agarsiifna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hundi ilmaan Oromoo? Naga jirtanii hordoftoonni Jadiid Tuubii har'a affeerraa youtuberoota Yaman keessaa hunda affeerraa godhee jira obbo Jadiid. Affeerraan keenyas waan fakkaatu walumaan arguuf deemna nu hordofaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan nagumaa waliin YouTube chaanaalii Jadiid jala argamtan hundi keessanuu baga gammaddan baga gammanne alhamdulillah rabbil alamin alaa kulli haal. Garuu amma mucaan kun gammachuu isaatiif nama kana mara azuumaa gamaa gamana na duuba na fuuldura gamaa gamanatti waan fuudhaa jiru maxaama malikii keessatti namni kamiyyuu namni affeeramtan shukran isiniin jennaa isallee eebbisaa rabbi jazaakallahu alfa khayr rabbi isinirraa haa jaalatu warri qadaan اهلا وسهلا السلام عليكم. سلام. كيف حالكم؟ صورني. Hordoftootaa fi kabajamtoota ummatoota keenya ummatoota jaalatamtootaa fi kabajamtoota babbeekamtoota keenya kan Oromoo hundi keessanuu har'aan tana kan hoteela maashaallaa hoteela Bobiroos hoteela bareedaa King of Kingdom mataama hoteela ajaa'ibaa keessatti argamna. Maaliif asitti argamtan jechuun keessan hin oolamu. Har'aan tana egaa saayibni kiyya qaalii fi kabajamaa jaalatamaa akkasuma saayibaan akkaan jaaladhu hiriyaa kiyya Jadiid Abdallaa yookaan Jadiid Tuub yookaan Awoodaa Oromiyaa nama jedhamu hoteela kanaa fakkaatu keessa nu afeeruun isaa fu'a yaa salaam yaa baay'ee si Kanaafuu isin warri hordoftan osoo nu bira jiraattanii osoo magaalaa kana keessa jiraatanii isin afeerraa nyaata kana akka isin waliin nyaannu taasifna. Kanaafuu gaa maal isiniif goona bakkuma jirtanitti bishaanii fi asiira qabdan dhugaatii nu yaadadhaan isin jaa qophiin keenya qophii keessan afeerraan keenya afeerraa keessan kanaa achi waan hidhamu qabu dha. Manni saana dhiqatee yaa'u. Mee ati maal beekte maame? Maal? Maal? Maal beekta? Mee waslaan? Yaa salaam. Awa gurbaa waa guddaa dalabatee. Shaxxaayi. Muktaar shaxxaan fadha jiru Usmaanoo. Ana moo burustii fedhaanis. Akkana as dhufte burustii taanaan. Yaasiroo maali silaatu fi waan akkanaa waslaa jettaa fi kana kanuma. Waslaa jettu. Hin furdattuu fi akkanuma jettaa maali? Hin furdattu yaadni sirriidha. Waan hin furdanne akkuma caaluu keessaa jiru. Gaafaan furdadhu qabu beektaa? Sababni waan yaaduuf qabsoo Oromoo kanarraa waan yaaduuf jecha kanaaf fakkeenyaaf Jawaar Faana Aboo jeetii yaada. Marroon irra saasaa jeetii yaada. Firoomsaan aangoo qabatu jee yaada. Booyi miqa. Wayis ta'uu gurbaa maa jette ta'uu. No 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 jee ta'uu qabu kun. Haati tiyya artistii itti gaafatama artistii gaafaan garuu aartii ibsuudhaan Nugusa Feesbuukaa tokko nugusa torbaffaa Feesbuukaa tokko. Akkamiin nyaataa jecha hin qabu. Ayyee.